Roobni ganna baranaa cimaa akka ta'e ejensiin meetiroolojii biyyaalessaa raageera. Keessattuu roobni kun yaa'a sulula laga Awaashitti jabaataa jedhe. Lagni Awaashis guutee qonnaan bultoota daangaa isaa jiraatan kan bona fayyadutti yaaddo ta'era. Qonnaan bultoonni aanaa Adaamaa ganda waaqee mi'a lagni Awaash oomisha isaan qotatan akka jalaa hin mancaafneef otuma olitti isanii cabseetti jalaa seene. Ooyiruutti hin cabsinee dhoowwaa jiru jechuudha. Kana asii ganda waaqee xiyyoo kan jedhamu guutumaan guututti nyaatee jira. Amma immoo iyyuu ganda waaqee mi'a kan jedhamu kanatti cabsuudhaaf bishaan garmalee guutee jira. Uummata naannootiin immoo halkan guutuu eegamaa ture. Ammas immoo uummanni hunduu eegaa jira. Namni hoo kan barree gaddaa manaan qabaatiin hoo bara kaanii manaan qabaatiin hanammaatu isa walatti haftee namni dhumaa jira. Jajjabeeffamuu dhabuu guddiboota sarara bishaan gubbaarratti argaman kanarraa oduu isaan nu jajjabeeffamanii rakkoowwan kana keessa seennu balaawwan kanaaf saaxilamuu hin dandeenyu jedhee tiyya. Aanaa Adaamaa dabalatee hawaasni aanaalee godina Shawaa Bahaa afur lagni Awaash guutuu isaan miidhaan irra gaheera. Abbaan taayitaa misooma sulula Awaash immoo inumaa jedhe bishaan hidha qooqaa guutuun gadhiifamaa waan jiruuf hawaasni naannoo Wanjiyaan gammataa haraa jiru of eeggannoo cimaa gochuu akka qabu hubachiise. Sakandii tokkotti hidha qooqaa keessaa bishaan meetir kiyuubii 200 hanga 250tu gadhiifamaa jira. Bakka lageen galtee laga Awaashitti wal quunnamanittis of eeggannoon dhiyaa jiraatu hubachiise. Gabbaaroon zochuna waannaa wanzi miggenaanyibbata akkaayyuu laayim xinqaaqee fallagala. Bakka laggeen Awaashiif galtee ta'an Awaashitti makaman irrattis of eeggannoo gochuun dirqama. Sababiin isaas lagni Awaash ofiifuu waan guuteef bishaan laggeen galtee isaa ta'an kanarraa dhufan ofirra deebisuu mala waan ta'eefi. Kanaaf bakka kanatti oomishnis ta'ee namni yoo jiraate of eeggannoo barbaada. Daayirektarri Itaanaan Ejensii Meetiroolojii Biyyaalessaa Obbo Kanfee Hayilamaariyaam roobni baranaa cimaa ta'uu isaatiin lafti bishaan akka quufee fi lageenis akka guutan himuun hawaasni of eeggannoo gama maraa akka taasisu hubachiisan. Haanum qaxxaayi kiramti muluma buluskii yoo taadiras tankarraa yaala zinaa bittabbaqaal. Ammas waqtiin gannaa hanga xumuramutti rooba cimaatu eegama. Kanaafuu hawaasni yeroo aduun ba'u daandii bishaan cabsee ba'u duuchuu qaba. Komishinarri Itti Aanaan Komishinii Hooggansa Sodaa Balaa Federaalaa Daammana Daarota gama isaaniin namoota sababa balaan qe'ee isaaniirraa buqqa'an deeggaraa jira. Bakka silaa rakkoon mudatu mala jennettis dursinee hawaasa waliin mari'annee furmaataaf hojjechaa jirra jedhan. Batachaalee maxan lamakkalaakkal kazza mala kaalee dagamo bawussin. Hanga dandeenyeen osoo balaan hin ga'in to'achuuf yoo kanarra darbe immoo haala salphaan dandamachuun akkaataa danda'amu irratti ga'ee keenya qooddachuuf ilaaluu dhufne. Galtee kanaaf barbaachisus dhiyeessuu fi hojii hawaasni hojjetaa jirus waan fakkeenya ta'u. Naannoo Oromiyaatti sababa lagni Awaash guuteen namoonni qe'ee isaaniirraa buqqaaniiru. Oomishni lafa heektaara 200,000 caalurra jirus manca'eera. Akkaataa oomisha kana bakka buusuun danda'amu irrattis biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa qaamolee dhimmi kun ilaallatu waliin hojjechaa akka jiru beeksise. Egga bishaan kun gadi deebi'ee booddee maasiin qullaatti hafe kun deebi'ee oomisha uffachuu qaba jechuudha. Kanaaf oomisha amma yoonaatti addaan ba'e lafa hektaara meeqa addaan ba'ee kan qonnaan bulaa kamiitii oomisha maalii immoo oomishuu danda'u kan jedhu inni kun immoo qorannoon isaa geggeeffame yeroo ammaa qorannoon isaas xumuramaa jira. Bishaan kun yommuu gad deebi'u namni mana isaarraa buqqa'ee qubate gara mana isaatti deebi'a gara oomisha isaatti deebi'a jechuudha. Jiraattonni godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa sabbata hawaasa ganda qonnaan bulaa Walee Eekkaa fi Awaash Ballootis lagni Awaash humnaa ol guutee irra gatuu isaatiin qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Lubbuu ijoollee teenyatu makaa safarra dirgageen jiraan fanaa baanee dhufne kan. Kaan odoon jedhin wanna jiru hundumaa dhabne sanyii dhumallee immoo kan guduuffannee too jirru akka jirrutti nu jalaa bade horiin illee addaan qonnillee guddaamaa nu jalaa jira. Mootummaan lubbuu baraaruuf deeggarsa taasisus deeggarsi isaaniif taasifamaa jiruu gahaa akka hin taanedha jiraattonni kunneen kan dubbatan. Lubbuu namoota kanaa baraaree asiin ga'uudhaaf mootummaan isaa ulfaatu waaqa wajjiniini hamma nuti garuu gargaarsi asitti nu argannu kun gahaadhaa miti. Nuti warri maatii jaha qabu jira torba qabu jira saddeet jiru gabaa qubannee maatiin suni kalee galgala mintaafi tokko nama muraasa nama jaha nama shaniin nu laatame malee. Wanni maatii kana laatame tokko yomtuu hin jiru. Aanichatti sababa lagni Awaash humnaa ol guutuutiin jiraattonni 500 qe'eesaan irraa buqqa'u itti gaafatamaan waajjira hooggansa sodaa balaa aanaa sabbata hawaas obbo Waamii Tulluun ibsaniiru. Yeroodhaaf gargaarsi midhaan nyaataa fi meeshaalee garaagaraa taasifamaa akka jirus himaniiru. Daa'imaaf wanni ta'u daakuun dhufeera qamadiin dhufeera nyaanni ijoolleedha seessibiin dhufeera ankariin dhufee jira jechuudha.
isa kana raafsuudhaaf haalduree mijeessaa jirra. Roobni ganna kana caali cimee yoo deeme lakkoofsi namoota qeessaan irraa buqqa'anii dabaluu akka danda'udha obbo Waamin kan dubbatan. Namoonni qeessaan irraa buqqa'an kunneen dhibeewwan daddarboo garaagaraatiin akka miidhamneefis tajaajila yaala fayyaa kennaafii akka jiran itti gaafatamaa ittaanaan waajjira eegumsa fayyaa aanichaa obbo Darajjee Biibii kan ibsan yoo ta'u, fuula duraaf baay'inni namoota qeessaan irraa buqqa'anii dabalaa yoo dhufe hanqinni qorichaa isaan quunnamuu akka danda'u dubbataniiru. Godinnis gargaarsa nu godhee qoricha muraasa nuuf fideera. Sanaan wal qabatee tokkos ta'u lamas ta'u hawaasni asitti kun immoo miidhamuun qabu waan ta'eef waan qabnuun itti adeemaa jirra. Kan humna keenya ol ta'e immoo qaama olaanu gaafachaa jirra garuu ga'aadha wanti nu hojjechisiisu miti jechuudha qoricha harkarraa qabna. Akka naannoo Oromiyaatti sababa lagni Awaash guutuu isaatiin godina Shawaa Bahaa, Shawaa Kibba Lixaa fi godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee irraa namoonni 10,000 qeessaan irraa buqqa'uun gargaaramaa akka jiran komishinii hooggansa sodaa balaa Oromiyaatti dursaan garii loojistiikii fi raabsa gargaarsaa obbo Dabalaa Ittaanaa ibsaniiru. Akka waliigalaatti qamadiin gara kuntala 600 kan dhiyaate iddoo hundarratti. Nyaata dabalataas akkasuma gara kuntala 250 dhiyeessanii jira. Kan qofa miti deeggarsi meeshaa manaa saaniin jarkaaniin fi wantoonni manaaf barbaachisan uffata halkanii gama qabeenya masqaliitiin sigaajjaa wanti irra rafan inni kun gama qabeenya masqaliitiif gama mootummaa federaalaatiin dhiyaatee yeroo ammaa kana akka raabsamu godhamee jira.